السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، الدنيا ساعة اجعلها طاعة، والنفس طماعة عوضها القناعة. Jiruun duniyaa isiin guutumattuu sa'aa takka. Sa'a takkittii sanuu waa hedduun if hin shaagalin. Ija'alhaa xaa'a, xaa'aa Rabbii godhi. Ajaja Rabbii keessa godhi sa'a takkittii san. Wannafsu xammaa'a, lubbuun namaa tun bololtuudha. Waa hedduu feeti. Sa'uma takkittii isii kennamte tanaa waa hunda ta'uu feeti. Kanaas, kanaas, kanaas yeroon ni deemti. Saniifuu waan Rabbiin si uumeef ibaadaa qofaa fi ibaadaa godhi sa'a takkittii san itti faayyidamu isiinuu sa'a takka. Ija'alhaa xaa'a. Wannafsu xammaa'a, lubbuun namaa bololtuudha. Awwidha alqanaa'a, amanfachuu barsiisi. Amanfachuu jechuun wahuma takka irra gabaabbadhu. Waan Rabbiin sii qoode jaaladhu. Waan Rabbiin si uumeef beeki kaayoo teetiin deem jechuudha. Saniifuu yeroo tee itti faayyidamu. Taphattoonni kubbaa hogguu meedaana seenan takkaa'u dirree kubbaa hogguu seenan daqiiqaa 90n isaanii kennamte waliin hin haasawan, waan adda addaan laalan, kubbaa san qofa taphatanii maali galii galchuu barbaada, goal galchuu barbaadan jechuudha. Galii waan biraan godhan. Atiis Rabbiin dirree addunyaa tana keessa wanni si fideef ibaadaaf. Yeroo gartee dhalattee ati jiruu duniyaa tanarra jiraannaan fiishkaan si afuufamte ati. Maali wanni taphni kee maali? Ibaadaa Rabbii godhuudha. Xaa'aa Rabbii godhuudha. Ilmii barachuu, itti dalaguu, diinii duniyaa dalaguu waan biraatiin hin saniifuu kaayoo tee beekii sa'aa takkittii tanatti faayidawii Rabbiin barakaa anaas atiis barakaa Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.